Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Waltin nagaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala kanaa eegaleera. Har'a magaalota naannoo Amaaraa hedduu keessatti hiriiratu ture. የአማራ ሞት ስደት መፈናቀል ይቆም አጀቻን አማራ ረት ኩታሌ ቢየቲ ገራገራ ትራወታ ጅሩ አዳበቱ ከጀዱ ቱሪ አድነው ወን ከሙሊሰን ወልቲ ቡይንሳ ቶርቤደር በናኑ አማራ ጎዲና ሸዋ ካባቲ ኡማ ምረቲ ያደ ቡልቻ ጎዲና ሰበ ኦሮሞ ሸኔ ሂደት ሸኔ ሉልቱ ሸኔቲን ዲመሆገነሜ ጎንኩማሁ ከነገርሲሱ ሂንቀቡ ተንጋዘት ጅሩ ካበኬኛ መርሰቢትቲ ሎን ኢባፍሪዮል ሳማሙፊ ዋይዱ በርቲ ዶጎጎራን ሂዳን ወጋዲ ደማይ ተሞረሜ ወዴሳሊ አርካከምና አን በካቶማት ናኑ አማራ ማጋሎታ ገረገራ ከሰቲ አጀቻ ለሚሌ ነጋረት ራወተማ ጅረጅደን ሞርሙን ጅራቶኒ ኩማተማ ለካመን ሪራባህኒ ሞቱማ በላሊ ፈታውልን ማጋላ ጉዱናንቻ ባህር ዳር ደበለቴ ደብረ ማርቆስ ወልዲያ ደሴ ሃይቂፍ ሰቆታን ማጋሎታ ሪሪ ከሰቲ ባሜ ጅራቶታ ሪራባን ከሳ ከነን ማጋላ ባህር ዳር ፊ ወልዲያ ራዱብፍኔ ከነኑን ጀለን የአማራ ሞት ስደት መፈናቀል ይቆም አጀቻን አማራ ረት ኩታሌ ቢየቲ ገራገራ ትራወታ ጅሩ አዳበቱ ከጀዱ ቱሪ አደነው ወን ከሙሊሰን አደነው ወን ጭጭሞ ኢትዮጵያን ኢጋል ማናማራቲን በጣዱ ወርጉን ፈኑ ከጀዱፊ ሞቱም ማረት ጥየፈተን ፈአቱ ሙለታ ቱሪ ሞቱማን ዋን ከሚዩ ጫላ መገኘ ለሚሌፍ ጥየፈኑ ጉዳ ከኑ ቀባ ከጀዱዳ እርጋን ጉዳን እኛ ግምት ከ60 እስከ 70ሺ አደረውታን ለምንናስበው ትልማ መከኛን ነሞን ኩመጃተማ አንገቶርባ ተማታአን በአኒሩ ጀኔ ያመነ ሰበብን ጉዳኒስ ደለተው ታማራ ረቲ አጀቻፊ ሚዳን ጉዳንገው ውያ ጉያት ንፎያ ዶከኛን ቢይ ኢጃረምናን ረኮን ቀቡ ጀኔ ጋትሩስ ዶቲ ከኛ ኦማቶ ሶይለካ አሚን አከለሚን በርባችነት ትፍደተማ ታይጀደሜ ኡመተካን ለፈራበለይ ሱፍ ሆጀ ተማጅራቹ ኩበኔ ጅራ ኡመንስ አጀፈሙራፊ ቡቀው of bararuf gurma uan kabuf hubanno umuda hirir kun kanwa mame rasu matrajist yallebet us ingilizaj lemefter na yesat baningnet yeterraw motuma nanno amara ipsa galgala kanabasen hiririch nagantu muramusaf dergaggota hiririch kindesen galate fatejira gafi dergaggonni gurma uqabna jechun hirirratti diesen motuma nanicha akasimatu kahimandu bima motuma nanicha bogzaacho muluna ummatina nanicha motuma nanno china akadabatum wamichadesaniru kanuman walkabate nanicha kesetti dab murmitu jaba kataye sochin biyalesa amara abin rakko ummata saraga hajerajede mormun guyaara waltaji ፈልሚ ፍለኑ ዲቴባሁ ድራታን አብቻ አቦበለተሞላ ቢቢሲ ቲመኒሩ አሁን የተናገርኩበት ባለበት ሰዓት እንዲሆን ህዝባችን በከፍተኛ የሆነ መከራ ውስጥ ነው ያለው ይሮመዱ በቻጅሩ ከነት ኡመን ከኛ ግድራ ከይሰጅራ ኦሶኩን ታጅሩ አመት ኡመተ ከኛ አፍተም ስኔዳ አበቹዳ ዲምዱርስ ከነኑፍ ፈልሚ ፍለኖ ጎቹም በዴቀባቹ ባቱስ ሞቱም አፍ በከምቲ ደበለታ ከኑታ ዲምዱርስ ከነሙ ፍዝምት ዲምዱርስ ከነሙ ፍቀቡ ግድራ ኡመተ ከኛ ከዳበቱ ቀብሶ ከራና ጋይ ገለም ጭምሱ ወመቀምኑን ሰበብ ፍለኖ ከሂሳባኑፍ እንቀምኑ ግድራን ኡመተ ከኛ ረገው ኢትፍፈይ ጅሩስ ፍለንቸኒ ፈና ካና ፍለኖት ንሴና ወደ ምርጫን ገባለን ወደስ ወልከበቱን ሞርሚ ጅራቶን ማጋሎተናኑ አማራ ኢትጅረን ከናፍ ከምሰከተይ ወልቲ ቡይንሰ ቶርበንደር በጎዲና ሸዋካባና ንቻኬ ሰቲ ኡማሚ ወልቲ ቡይንሲ ልቡነማ ሄዱፊ ከበኛ ገላፈቴኩን ሀሌላይ ደቶኒ አባውሸኒ ጀደመን ራወተኒን ኡማሚ ጀደሞት ማናኑ አማራ ጉያ ከሌሳ ቢቢሲን ከዱብሴ ቡልቻን ጎዲና ሸዋካባና ንቻ ሄደቶኒ ኩኔን ጎዲና አዳ ሰበ ኦሮሞ ራካውን ሀሌላ ከነራወቹ ዱበተን ዲማከነረቲ ከሌሳ ከዱብፍኔ ቡልቻን ጎዲና ሰበ ኦሮሞ አቦ አህመድ ሐሰን ካምኒ አባውሸኒ ጀደ ጉዲነ ሳኒ ከሰሶቾ አካ ሂንጅረዱበቱ ከዱብሴ ማቲ ወላናት ሄደቱኒ አባኦ ሸኔዳ ጉዲነ ከኛ ከሰ ሂንጅረን ጉዲነ ከኛ ከሰ ኢላልቺ አባኦ ሸኔዳ ንጅራታ ኢላልቺ አባኦዳ ነምኒ ቀባት ጅራቱ ዘንዳ እንል ለማፋን ካናንዱረ ነሞኒ ነማ አጂሰን ነማ አጂሰኒ ጋፈ ሸረን በርባተመን ኑ አባኦ ተጀኒ ሶቺ ጎቹዳፍ ዲያሌ ጎጥኒረኒ ነሞኒ ሄዱን ቀባማኒ ነሞኒ ሸከማን ቀባማኒ ሄዳማኒረኒ ነሞንን ሰዴት በርባደማት ከንጅረኒ ኢሳንኩኒ ሎላ ከነከይ ሰቲ ገይ
galii hin qabaniidha yaadinni kaasaa jiru tilloola kana keessatti kan du'e kan madaahe kan mandarin jalaa gubate kan buqqa'e oromoo qotee bulaa ta'edha qotee bulaa keenya qotee bulaa aanaa jilleef dhummuu keessa jiraatu gosa yoggaa ilaallamu gosan sadan makkannaa kan ta'an shanan jille kan ta'an hartummaa fursii keessatti manneen kan gubatan kan du'an kan buqqa'an kan madaahan haaluma kanaan kan ibsamudha aanaa hartummaa fursii keessatti gandoota argaman keessa baay'inaan ganda caffaa dirree ganda diimtuu coqorso ganda ashawaalote hamma ta'e immoo gandoota kaanirraanis akkasuma namoonni wanneedhaan haala kanaani kan jiru kuni kan agarsiisu qotee bulaa ta'uu malee shanii hin agarsiisu shanii hidhate shanii loltuu shaniitiin dhimma hogganame gonkumaahu kan agarsiisu hin qabudha kan kaasati jiru fakkeenyaaf rakkoon yeroo darbe mudate axaayyee rakkoon baay'ee nama gaddisiisu rakkoo mudatu hin qabu turaate kan ka'e humna addaatiin namoota bilisa ta'antu ajjeefame gaafa san isa amma deebihee uumame jechuudha sadeen gaddaa isa gubaatii wajji wal qabatu namoota qulqulluu namoota diida ta'an namoota suuqa keessa jirantu ajjeefame namoonni kun gosa qabanii gosa isaaniitu dirmate gosa isaanii wajjiniin humni addaadhaa walitti bu'e sanbooda tuttuqee ofiisaatii baqate warri isaa wajjiniin hidhata uumanii hidhata afaan amaaraa dubbatanis jalaa maqan rakkoo sun uumame maanguddoon keenya kana dhaabuu hin dandeenyu nuyi kan gochuu dandeenyu maanguddoodhaan ummanni keenya garasitti akka hin galle taasisu gosti galaa du'eera reeffa kaafanneedhe karaa jala dhaabbatu hin dandeenyu maanguddoon gosa gosarraa wanta ta'eefis gosa tokko gosa lamas wanta hin taaneef gosa gosarraa kan uumame wanta turaateef humna oli ta'ee sababa kanaan rakkoo sun uumame jechuudha shanii waliin qabatu yoggaa jennu kanarraa kaaneeti. Tole amma hanga'oonni naannoo Amaaraas bulchaan godina Shawaa Kaabaas Abaa'oo Shaneen lola kana keessatti hirmaateera qonnaan bulaadhaan axaayyee irratti humna qonnaan bulaatiin badiin hammana ga'u gahe jennee hin amannu dhimmi kun Abaa'oo Shanee wajjin wal qabataa akka jedhu kaasu Abaa'oo Shaneen maaliif isin wajjin maqaan isaa dhaama yookaan godina keessan wajjin. Sekkana isaantu beekaa baay'ee. Yeroo hunda maqaan kun hin kennamaaf godina kanaaf eessa gaha yoo naan jette hamma gaggeessaa keenya gaha gaggeessaa anarraa jalqabeeti shani kan jedhamnu yoo maqicha ta'e jechuudha kanaaf maqichi ni kennama ammas eefa akkas kan jedhan ta'e qulqullaa hudha kan qabu isanan jedhus isaan jedhanis isa naannoon keenya jedhus isa kaabinni Shawaa jedhus qaamnin galaltanyaan seenee qulqulleessuudha kan qabu raayyaan ittisa biyyaa waan jiru qulqulleessuu ni danda'a qaamnin bilisa ta'e qaamnin dhimmin kun akka furamu qofaaf nageenyin akka bu'u qofaaf qaamnin socho'u dhimma kana akka qulqulleessu gochuudhaan dhugaa jiru faaktii lafarra jiru adda baasuu ni danda'ama jechuudha godinnin kuni godinuma ta'eetuma maqama saba kanaatiin waamamu qaamnin fedha hin qabne ni jira kana barbadeessuu ni barbaadama kana balleessuun kan baduu danda'u immoo tokko yoo danda'ame seeranii yoo ta'uu baate immoo haala kanaan inni lammaffaan akka biyyoolessatti siyaasa jiru balleessuudhaaf yaaddameetis ni hojjetama ammarratti masarri mootummaadha oromoo wajjiniin kan wal qabatu wanta ta'eef rakkoo bakka garaagaratti rakkoo kan uumaa jiru oromoodha kan jiru qabsiisuudhaafis itti fayyadamuudhaaf kan deemamu natti fakkaata kuni gamagama koo qofa ni taa'ee hiyyaatu kanaaf kuni yaaddame ummattoonni Itoophiyaa sabaaf sablammoonni ummata oromoo irratti amantaa akka dhaban taasisuufis yaaddame hojii hojjetamudha hojiin kun jechuudha. Raadiyoo BBC Afaan Oromootii kan dhaggeeffataa jirtan gidduutti immoo oduu gaggabaabsee isinitti hima. Pireezidantiin Chaad Idris Deebii lola gubbaatti miidhamuun lubbuun isaanii darbu waraanni biyyattii beeksise. Waraanni Chaad wayitaa ammaa lola hidhattoonni magaalaa guddoo biyyattii Njaammeenaa qabachuuf banan qolachaa jiru. Ajjeefamuu pireezidantichaa hordofees mootummaa fi paarlaamaan biyyattii digame ji'oota 18 dhufaniif manni maree waraanaa biyyattii akka bulchu murtaa'eera. Gareen dhaabbata riippoortaroota daangaa maleeyyi RSF kan walabummaa miidiyaa biyyoota addunyaa safaree sadarkaa baasu Itoophiyaan sadarkaa bara darbeerraa gadi buuteetti jedhe dhaabbatichi biyyoota 180 erga qoratee booda hojiin gaazexeessummaa 770 danqaan isa mudateera jechuun gabaase. Noorweey, Finlaandii fi Siwiidin walabummaa miidiyaatiin wal duraa duubaan sadarkaa 1-3 yoo qabatan Itoophiyaan sadarkaa 101 jirti. Ministeri dhimma alaa Masrii Saamii Shukrii gara Naayiroobii imaluun dhimma hidha haaromsaa irratti pireezidantii keenyaa Uhuru Kenyaataa waliin mari'atan. Saamii Shukrii biyya yeroo ammaa miseensa yeroo mana maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii taate keenyaatti dabalataan gara Komoros, Afrikaa Kibbaa fi DRC akkasumas Senegaal akka imalanis beekameera. Imala isaanii kanaan ejjennoo Masriin hidha haaromsaa irratti qabduu fi ergaa pireezidantii Abdul Fattaa Al-Sisii hooggantoota biyyoota kanaan akka gahan eegama.
Sudan kibbaati talallin COVID-19 kumata mallakkaamu oso ummata finkennamin yeroon itti darbee faayidaadhaan alate. Qondaaltonni fayyaa biyyatti akka gabaasanitti talallin COVID-19 AstraZeneca jedhamu doziin 60 oso lafa taa'u yeroon itti darbeera oduun qabu sanuma kana. Odessa tanutti waytan cheu kaaba Kenya marsabit keessatti walitti bu'insi gosota jidduutti irra deddeebiin uumamu lubbuu namaa galaafachuuf qabeenya illee balleessutti jira. Haleellaa hidhattoonni Ardaa Norzhor, Ardaa Moyyalee lafa eledimtu jedhamtu irratti guyyuuta sadan darbe raawwataniin horii 400 ol uffatanii kunis horsiisee bultoota rakkoof saaxilaa jira jedhu jiraattonni. Lafa ollaa eledimtu Ellebor jedhamtu irraa sodaan kan baqatan aadde diramuu godaana akkas jedhan. Miseensi paarlaamaa aanaa Mooyyalee abqaallicha gufu horiin saamamuu mirkaneessanii mootummaaf iyyannee deebii eeguutti jirraa jedhu haaslii galgalootu dubbise. Di hadar gare le dil tu ha ori diram tu bobou jiru ori iba kuri di kuranif warika we fe ade irre fulate e gizri lo risule nagare sikala ya yuri potire majibu sikala e gujirawani warin unje dunde namo kar majibu narga Isani ak bulchot lafati yochuf motumat gudo yachu jirtan iyanon tesantu dini jijiramu matu fidu tinjirtu jet jirato ti mani nani woni hun irde debin oja cufayu ori akanu rafudatani yohana mijesan dubin tunini ma fakana macha dufti wani kana dibi no marke du nagafe na tanafi ine dubane sirkala gudale no dagain amo ni jira Obole yeche nta gamsu nita warno dori lewe te sumlego nita ule mchetu. Sekali kundale watile na minofu. Akana fujudube te sumtiri walintai nintane. Amor na mila pale na maa ya yuwa sammate walintakao. Nabuja watika jindumle wala getinu ntasu. Warga daha hata gabrale na borana leki wale watile ya mani wane kuni oje makke duto chanile la masari bula ya yuwa wane hanga debide. Nuamoka viongozi ardamo ya leti. Ani tumata nu naga fena nama wali saun fena ambu sekal kuda itu miyu jira aku wali jitu na mejewa kana araka wala benami wala be ori wali perasana balis oja tu forum nama fudan wari duran ori wara fudan ille agam manam gari ori wara debim kawa gada vre kawa gada durale nami ori wara fudan agam man debim amma war ori wara ar fudan kan aku bulchati ori wara in argatani jetarini jechun dandeta mo ori warra kasma bade afa argu jirtan lu wana data ta italia sirkale report le sirkale uya sadie gaen unjede e gumajir gama kanin misensi parlama arda norzhor kahidattonni warra hori ofachun himataman abchaachu ganya gosatu walitti hammate motumma guddichille nuttila fejedu hori samaman garu akka kuba hinkamni dubbatu abchaachu le kadubise asli galgaloti kusmatu watinya ape ulade kani bijia filat fawri walu zafu uli jese kusma watama ati teo jiz la naga khao warana sirkala ati sika sikala kudda ati atu ware bakabe ide jale ake kesu umade sika hende kutonu lafi wankantu wari di bafuri fwoy ka eledim tu fu dankana waru lafsan teti fu dedan animbe kwa wana kasiya da gaya nalde nam lang di narupi jira wana kasiya da gaya asil den lafu nami uja zimi ustil den lafu nami wale khalba abel desi zinjiru abisi amwa kasa adu fuwa zika ya kasa adu amwa dan desi tinkun fami mbe ku walitti bu insa gosa kaba kenya marsabit kesati irade debin umamu kana abotin gada bora nafi kagabra irade debin furuf yali adedago dan ille himmil kofne jiraattonni warra siyaasaatu harka keessaa qabaa jechuun komatu. Waa'ee dubartii dogoggoraan dhaaganna 20 itti murame odeessa boruutiin qabannee deebina sagantaanarraa kanumaa waan dhaggeeffataniif galatooma horaa bulaa deebana.